ganamaa kaasee Waaqayyo akkasii jedha. Iyyi kee deebii qaba. Maal akka hiitan hin beeku. Sagaleen kun halkanee daaguutuu na keessa ayyaa bule. Ganamarraas jijjiiruuf xaareera. Isuma dide. Har'a akka jira Waaqayyo hiyyata mammaatti iyyite har'a deebii jalqaba. Macaafa qulqulluu keessaa namoonni baay'een iyyaniiru. Mootonni iyyaniiru, gurguddoon iyyaniiru. Iyyi namoota baay'ee deebiin arganne. Calluma dheera Waaqayyo. Waaqayyo yeroo calluma jedhu calluma jedha. Yeroo deebisu immoo hin deebisa. Ermiyaas boqonnaa 33 tokko kaastanii gaafa ilaaltan ኤርምያስ ገና በግዞት ቤት አደባባይ ታስሮ ሳለ የእግዚአብሔር ቃል ሁለተኛ ጊዜ እንዲህ ሲል መጣለት። ስሙ እግዚአብሔር የሆነ ያደረገው እግዚአብሔር ያጸናው ዘንድ የሰራው እግዚአብሔር እንዲህ ይላል። ወደ እኔ ጩኽ፣ እኔም እሰማሃለሁ፣ እኔም እመልስልሃለሁ። አንተም ማታውቁን ኃይለኛ ታላቅና ኃይለኛ ነገርን አሳያለሁ። አመለኮብሳ ሰዲት ናዱብስ አኔ ኤርምያስ ከላመኒዳ ኬሰቲ ኤገማውቱን ጅሩ ዱቢን ዋቀዮስ የለመፋ ገረ ኮይን ኑፌ Gooftichi inni dubbiinsaa gara koo dhufe kun isa wanta hundumaa hojjetee bifatti godhee dhaabe. Ilaa dhaggeeffadhaa. Isa wanta hundumaa hojjetee bifa itti godhee dhaabe. Al tokko naa ture. Arraa dhimmi kee Waaqayyo bifa itti godha kan keeti yoo ta'e duwwaa harka kee ol kaasi amiin jedhi. Inni ammas itti dubbachaa jiru kun Waaqayyo dhimma keetti bifa godhudha. Bifa jechuun namni bifaan beekama. Wanta ala jiru kun bifaan beekama. Bifti namicha ibsa yookaan waan sana ibsa. Fakkeenyaaf amma kana was ilaaltan Ayilaandii ilaaltanii bifti isaa ilaaltanii bishaan jettu keessa isaa maal akka jiru ni ibsa. Yoon kanas kaase immoo bifa isaa ilaaltanii moobaayilii jettu. Bifti uumama irratti humna guddaa qaba. Bifti uumama jijjiiruudhaaf maqaa isaa jijjiiruudhaaf humna guddaa qaba. Har'a nan dubbadha. Bifti kee maqaa Kiristoosiin jireenyi kee bifa haaraa siif haa godhatu. Waaqayyo hojii namaatti gaa'ila namaatti galgala kana ganama kana waan isaan beeku bifan itti godhadheen xaartee bifa kan nabde hojjettee bifa kan nabde humna kee baastee bifa kan nabde inni Waaqayyo dubbachaa jiru kun har'a ganama bifan itti godha. Waan bifa namoota wanti bifa hin qabne rakkisaadha. Waan bifa hin qabne hojjechuun rakkisaadha. Dubbachuun rakkisaadha. Kanaaf namni illee bifaan nama adda baasa. Amma ni baasa sobbokaa wal bukkee dhaabanne utuunu maqaa keenya hin dubbatin nu lammanuu beektu yoo ta'e bifa keenya ilaaltanii inni kun raajii wandeedha, inni kun baasar sobbokaadha. Maal ta'e nu baase bifa keenya. Bifti maqaa namaa baasa. Bifti seenaa namaa jijjiira. Bifti maqaa namatti baasa. Har'a ergaa tokkoon qaba. Fuula Waaqayyoo dhaabadhee isa nagee dhaabadheen dubbadha. Raajii irratti raaja. Waaqayyo ganama kana waan bifa dhabe, jireenya bifa dhabe, hojii bifa dhabe, dubbii bifa dhabe, barattee bifa dhabde, nagaddee bifa dhabde, xaartee bifa dhabde, lallabuu baatee bifa dhabde, abjuu baatee bifa dhabde. Ergaan tokko dhufeera. Dafii qabadhu. Waaqayyo har'a ganama bifan itti godha. Bifatti godha. Taa isran tura. Taa boodina dubbista. Gaafa iyyi kee dhaga'amuun jalqaba Waaqayyotu dhimma keetti bifa godha. Kana keessa dandeenye darbu. Har'a waan isaan beeku fuula Waaqayyootti sitti himaa dhimmi kee har'a ganamaa kaasee bifa argata.
dadhabbii humna keenyaati, dadhabbii bifa keenyaati, rakkina bifa keenya sirraa lafaan na'ee bifa haaraa, bifa mul'ataa, bifa Waaqayyoo mul'isu, bifa Waaqayyoo mul'isu, bifa galata mul'isu Waaqayyo sirratti hin ajaja. እግዚአብሔር በነገሮቻችን መልክ ይሰጠዋል። እግዚአብሔር በጉዳዮቻችን መልክ፣ ውበት፣ ደም ግባት ይሰጠዋል። waaqayyo dhimma keetti bifa godha. tokkoon tokkoon keessan kaasee kottu jechuun barbaadu abbaa maneef siniif haa ta'u. harka ol kaafadhu akka jedhi waaqayyoodha. innan fuula isaa taa'ee jiru kun hojii koo, jireenya koo bifatti godhaa jiraadha. namni dadhabee hojiin isaa bifan qabu taanaan, miidhaginan qabu taanaan, humnan qabu. barattee bifa dhabnaan, xaartee bifa dhabnaan, nagaddee bifa dhabnaan, gaa'illi keessatti bifa dhabnaan gungumaa deemta, gungumaa bulta, gungumaa oolta, irribni siin qabu. jireenyan barbaadu du'a barbaadda, habdii kutatta, waaqayyoon sobaa goota, nama sobaa goota. gaafa waaqayyo ka'u garuu waan irratti gungumte irratti, waan itti boosse irratti, waan hin danda'amu irratti waaqayyo dhufee bifatti godha. har'a hojiin kee, har'a jireenyi kee, har'a galgalli kee, har'a manni kee bifa siif haa godhatu. anaaf waaqayyo waan bifatti naa godhuu barbaadu qaba, waan an biraa eegaa jiru qaba. har'a ganamaa kaasee mana kee irratti, gaa'ila kee irratti, hojii kee irratti, foon kee irratti, hafuura kee irratti waaqayyo bifa siif taasisu. naa dubbisime lafa. gooftichi inni dubbiin isaa gara koo dhufe kun wanta hundumaa hojjetee bifatti godhee dhaabe. isa maqaan isaa Waaqa jedhamee beekamedha. inni na kadhadhu siifan dhagaa. wanta guddaa ati qortee bira ga'uu hin dandeenye sitti nan hima. ilaala, iyyi Ermiyaas baafidhamee akkamitti hidhamee seedhuufi waa Ermiyaas yeroo baay'ee beektu raajiidha. bara Ermiyaas kee raajii sobaan akkuma amma dubbachaa ture biyya guuteera. sabni immoo gara ergaa waaqayyoorra, gara ergaa kanaatti deebi'eera. Ermiyaas irraa deebi'anii gara safoon jaraatiif ta'utti achi garagalaniiru. kanaaf Ermiyaas bara sana keessa ergaan dubbatu ergaa gurguddaa, ergaa jabaa waan ta'eef bara Ermiyaas ka'e, bara raajoonni sobduun akkuma amma dubbachaa turre baay'ata waan ta'eef waaqayyo Ermiyaasin gaafatti dubbatu lollitti baay'ate, ariyanaan itti baay'ate. kanaaf Ermiyaasin dhaga'urra hidhuu, Ermiyaasin dhaga'urra dubbiidhaan waraanuu, Ermiyaasin dhaga'urra dhiibuutu itti baay'ate. kan nama dhibu Ermiyaas manadhaa kan galee hatee miti, saamee miti, shiftummaadhaan miti, faallaa bara sanaa, faallaa dhaloota bara sanaa, faallaa raajota bara sanaa waaqayyoon duwwaa qabatee nama deemu ture. waaqayyoon malee nama hin qabu ture. hiriyaan dhiiseera, lammiin dhiiseera. waaqayyoon duwwaa dhaggeeffata. waaqayyo akkana jedhe jennaan sabni maaliif akka jedhe irratti ka'u. bara kanaa keessa dhufe Ermiyaas akka bara keenya arras namoonni dhugaa dubbatan, baroota namni gurra laanneef, namoota dhugaa barsiisan, namoota dhugaa lallaban, namoota dhugaa raajan dhaloonni kun bara Ermiyaas caala hin barbaadu. sababni isaa dhiisi qullaayi nama jedhu hin barbaadu. barri kun dhaloonni bara keenyaa akkuma bara Ermiyaas. kanaaf namoonni waaqayyoo dhugaadhaan lallaban, dhugaadhaan barsiisan bara jarri oddoo dhaban, bara dhaloonni cubbuutti fiigaa jiru, bara dhaloonni balleessuutti fiigaa jiru, haay nama jedhu bara jibbamere bari nu keessa jiru akkuma bara Ermiyaas. ayoo tokkoon dubbadha, yaa namoota dhugaa qabdu, qulqullummaa kee eeggattee, dhugaa kee eeggattee waaqayyoon eegaa jirtu, waaqayyoo innatti dhugaadhaan lallabdu, innatti dhugaadhaan waaqeffattu, innatti abbaa kooti jette, innatti nangatu jette, ganama kana gara siin jedha an deebiin sii ta'a. deebii sii ta'a waaqayyo. kanaaf Ermiyaas bara kanaa keessa hidhame. hidhaan Ermiyaas
iddoo baay'eetti mana qulqullummaatti hidhaniiru. Namoonni mana qulqullummaa keessa sagadaa jira jedhu bara sana luboonni hidhaniitti taphachaa turaniiru. Haa ta'u malee garuu Waaqayyo akka jedhe Yermiyaas jedhe gara kootti jedhe amma gara bitaatii nama hin qabdu gara mirgaatii nama hin qabdu namni si bukkee dhaabatu hin jiru ani sii jira akkanan iyyini gara kootti jedhe ergaa tokko naga'e asii yoo nama dhabde bitaa yoo nama dhabde ollaa yoo nama dhabde waajjira jirtu keessaa yoo nama dhabde waldaa jirtu keessaa yoo nama dhabde nama si ari'atu malee nama si ka'u yoo dhabde nama si diigu malee nama si jaaru yoo dhabde sagalee tokko dhaga'eera kan akkana jedhu anoo jira iyya keenan deebisa anoo jira deebisiifan ta'a anoo jira mimmaan keen argaa anoo jira gaafiif deebiin ta'a anoo jira seenaa keen jijjiira anoo jira siinan falma anoo jira siimnan dubbadda anoo jira iyya keen nagaa anoo jira mimmaan keen daragaa anoo jira ati kophaa kee miti siin jedha Waaqayyo Gooftaan macha. Anoo jira naragaarra abbaa isaan beeku ana dabalatee atitti dabalamuu dandeessa ana dabalatee anoo jira ani inni si waame oo jira ani dhimma kee hojiitti deebisu oo jira ani dhimma kee inni jijjiiru oo jira ani inni seenaa jijjiiruu danda'u oo jira ani mimmaan daraguu inni danda'u oo jira ani inni falmuu danda'u oo jira. Jiraam Waaqayyo in deemne karaa in dulloomne in daddabne in shaaramne in shaaramu barri hirkatti dhumee hin beeku daddabee hin beeku shaaramee hin beeku in jilbeenfachiisa malee hin jilbeenfatu in moota malee hin mo'amu anoo jira jedha Waaqayyo. Akka waan billaa wayisirraa muree deemu harka siifan maaruun argaa jira siifaa haa ta'u. Ermiyaas bitaadhaa nama dhabe mirgaa nama dhabe hillaale kan itti duulu malee kan irraa duulu nabame asii nama dhabe hiriyoota wajjin tajaajilu keessaa nama dhabe raajonni calluma jedhani luboonni calluma jedhani mootonni calluma jedhani lammiin calluma jedhe isa booddee akka jedhe hidhaa keessa taa'e jirtamoo hin jirtu jennaan Waaqayyo sagalee dhageessise sagalee gurguddaa dhageessise sagalee jabaa dhageessise anoo jira gara kootti hin iyyitu ijji kee maaliif nama ilaala anoo jira biyya maa eegda anoo jira ollaa maaliif eegda anoo jira. Argol gaafadhaa iyyaa akka jedha seegaan jiradha iyyaati. Argol kaasa dabala iyyaati itti amanaati isa mante dubbadhu amani dubbadhu iyyaati ani seegaan jiradha. Ati humna kootiidha ati deebii kootiidha ati ulfina kootiidha. Elabara labori libisa de la boda ramantuli gelvere condolo borrobo sedele bodia ailori cantola bojol fori seve ailon tila abantorabo aisekila deebida Waaqayyo. Sabooddee maaliif iyyitee ittinitu gaafattanii waa sadii fi achi isuma dubbatame keessa ni tokkoffaa waan bifa dhabeetu jira waan bifa dhabe haala laallaan bifti hin jiru tajaajila laallaan bifti hin jiru gara mootota laallaa wanti bifa dhabu bade gara riyaa laallaa wanti bifa dhabu bade gara luboota laallaa wanti bifa dhabu bade. Kanaaf Ermiyaas waan bifa dhabe irratti jira iyyaa jira waa godhee beeka jedhe maal waan bifa dhabeettoo bifan godhaa waan bifa dhabe noo bifatti jijjiiraa waan miidhagee dhabe noo miidhageetti jijjiiraa anoo jira biyya harkaa bifti badu mootota harkaa bifti badu anoo jira maaf rakkatta maaf iyyita anoo jira
እግዚአብሔር ጩኸት ሰማ ማለት እንጀራ በላ ማለት አይደለም። እግዚአብሔር ጩኸታችን ሰማ ማለት ልብስ አለበሰ ማለት አይደለም። እሱ ማንም ይበላል፣ ማንም ይጠጣል፣ ማንም ይኖራል። ዋቀዮ እየደገ ጀቹን ጅሬኛ ቢፈዳቤ ኦጂ ቢፈዳቤ ዱቢ ቢፈዳቤ ከራ ብራ ስትዱፌ ዱቢ ከራንታኔ ስትዱፌ ኦጂ ከራንታኔ ስትዱፌ ኡቱ ጣርቱ ታሪኬ ዜሮራን ከምፓይሰን ደብሴ ቢፈት ጎዴ ዳባ ቢፈት ጎዴ ዋቀዮ ኢኒ ለመፋ ዋቀዮ ጋፈየ ከደገው ኢዶ ዳበቴ ቦሰረት ኢዶ ሲያችን ደንዳሙ ጀተረት ኢዶ ዱመ ሰነይቶት እንጂሪን ኢዶ ሰነ ሲጂራ ኢዶ ሲጂራ ቱንታን ኢዶ ዱመ ሰነ ሲጂራ አንጀ ዋን ስራ ከዘ ስራ ለፋነ ዋን ስዲጋ ስራ ለፋነ ዋኑም ነከኛታ ስራ ለፋነ ኢሳካ ስራ ደቤ ሰካ ስራ ቀጣዬ ሰካ ስራ ዲጌ ሰካ ስራ ዳዬ ሱማራት ቢፈጎዳችሁ ማትስገማቺሳ አችሁ ማትሰና ከጂራ አችሁ ማትሊለ ዳንስ ጉታ አችሁ ማት ጩፋ ስራ በኔ ዶክመንቲ ከ ጀላ ኦል ጀላ ባሴ ፈከኛፍ ዋቆ ጋፈሲሎሉ ዋኖ ዋለሜ ኦዋለ ከ ዲጌቱዩ ጋፈየ ከደገው ዋና ራጎዴ ዱዋ ጅራታ ጎዴ ኢዶት ገድቴ ሞ ፋርፈና ጎዴ ኢዶት ቦስ ሞ ኢልሌ ጎዴ ኢዶት ቱፈተምተ ሞ ከበጀ ጎዴ ኦፊሳቲ ሲሎሌ ኦፊሳቲ የከደ ቢሴ ሴና መነከቲ ጅጅራ ካንከቲ ዮተ አሜን ካለለባሩ ሰገሌ ዋቀዮቲ ተዋቀዮ እየደገ ጀቹን ኢዶ ሰልበቴት ከበጀ ከ ጀልቀባ ማልቱ ሰልፕስ ፊራ ብረት ሰልበቴ ዋጅረት ሰልበቴ ቢየት ሰልበቴ ኢዶቴ ሰልበቴ ፈጎረት ዲዮረት ሰልፕን ሲያጉገ ሰልፕና ሲያጉገ ስራ ባሰ ኡልፍና ሲያጉጋ ከትንቢት የሚበልጥ እግዚአብሔር ቃል ያወራውላችሁ ነው። ትንቢት በቃል ይመረመራል፣ ቃል ግን በማንም አይመረመርም። ከናፈር ሚያሲኒ ቢፋንት ጎዳ ዴቢሴን ጃራ ዴቢሴን አባን ሶዳቲን ሄደ ነሞን ጩፋ ከዳበትን እይተን ጩፋ ጅሬኛ ተው ጩፋ ጋይላ ተው ጩፋ ኡጂያ ተው ጩፋ ፈያ ተው ዮምነራ ባነመተን ኤላኩኖ በነሙምቲ ቡቃዬ ለፈካየራ ሄላን እንደበል ጩፋ ኡጂ ጩፋ ጅሬኛ ጩፋ ፈያ ነቲ ጩፋ መከንጀተን ኤርጋ ዱፌ እየደጋሜ ጩፋ ከ በነቱንታን ቡቅሴ ለፈካዋቀሽ ነንደበል ኤርጋ ከና ጩፋ ከሰተሰኒ ከምቦሰን ጋይል ከን ጩፋሜ ኦጂን ከን ጩፋሜ ፈያንት ከስልት ጩፋሜ ጅራት አከነ መቁም ሳጥኒ ገለ ትቆሎፋሜ ስልት ቆሎፍቴ ቢይለፋ ስልት ቆሎፌ ጅሬኝ ከን ሲምቦስ ሳጁ አኖ ሰገለ ደጋየራ ቁልፊ ከንበኖቱንታን ጩፋ ከንበኖቱንታን ጩፋ ራ ቡቂሴና ከት ገለቴ ፈቱ ሲጎዳ ማንዳላ ቦሰሬ ቤሌ ቦያላ ቦዲሊ ቢዲያ ይችላል እግዚአብሔር እንደንዳ ዋቀዮ ጩፋ በኑቱንታን ጩፋ ቡቅሴ ለበካው እንደንዳ ዋቀዮ ኢዶቴ ሰበኑ ደደብደ እራ በኔሴ ጉደንዳ ዋቀዮ ኢዶ ነምኒ ጃንሲን አርጉ ጀረት ኢጃሲ ጉቺሱ ደንዳ ዋቀዮ እንደንዳ ከናፍ ጩፋ ዋቀዮ በኑ ደንዳውቱ ጅራስ ኬስ አረገነማ ከነባሳን ቤጉ ዋቀዮ ጩፋ አራስ ረቲባና ደባለዱ ሜትዩ ጩፋ አራን ረቲባና ደሜ እንሰደፋ ዋቀዮ ጋፈያ ከደገው ዋነቲንታ እቴያን ጎዴስ ያገርሲስ እላ ያዱ ዋምብራድ ያደን ቱሬ ዋምብራድ አብጆደን ቱሬ ዋምብራድ አቺንጋ ደን ያዱ ዋምብራድ እንደን ዱበቻ ጅሩ
ይሆናል ብለ የማትጠብቀው፣ ይሆናል ብለ የማታስበው፣ ይሆናል ብለ ያላሰብከው፣ በሕልምም ያላለምከው፣ በወሬም ያልሰማውን አዲስ ነገር የማድረግ አቅም አለው እግዚአብሔር ጩኸት ሲሰማ